Waa'ee Abbichuu xiqqoo dubbachuun barbaada. Namoonni tokko tokko yeroo dhiyoo asitti Abbichuu naan jedhanii na waamu. Maaliif akka na waaman jaraaf galee haa ta'u hin galiin, gaafadhees dubbadhees hin beeku, har'an dubbadha. Bara qabsoo waggaa 3, 4, 5 dura qabsoon uummata Oromoo waal ta'ee cimee gaafa deemu matsaafa tokko barreesseen ture, matsaafa Satatee jedhamu, maqaa biraatiin jechuudha. Satateen maraataadha. Maraateetu rakkoo cinqii keessa jiru dubbata ta'a. Abiyyi ta'e yoon dubbadhe yeroon isaa waan hin eeyyamneef akka satatee maraadheen waan nu keessa jiru ittiin dubbadhe. Achi keessatti waa'ee Abbichuu barreesseen ture. Abbichuu, eenyummaa Abbichuu, akkaataa Atsee Haayile Sillaasee dinqisiisanii jagnummaa isaa dubbatan matsaafa koratti barreessee ture. Namoonni matsaafa sana dubbisanii haa ta'uu, maqaa kootu dhiyoo waan ta'eef walitti fidanii haa ta'uu, Abbichuu naan jedhu. Akka Abbichuu goota ta'uuf baay'ee hojjechuutu narraa eegama, jarri fagoo waan ta'aniif. Taaddasaan gootummaa dhaallaan kan Shimallis irraa, Indaashaw irraa eegamu gootummaa haaraa uumuu osoo hin taane gootummaa kaleessaa dhaalanii milkeessuudha jechuudha. Namoonni baay'ee har'a goota Oromoo abaluudha, goonni Oromoo abaluudha jedhu. Dhaloonni har'aa Oromoo gootummaa hin dhaale malee hin uumne. Abbootii keenya irraa aadaa keenya keessatti kan ture ta'uusaa gaggeessonni ammaa baruun barbaachisaadha. Inni jalqabaa Taaddaseen gootummaa dhaale. Lammaffaa Taaddaseen barumsa jaallata. Namoonni baay'ee qubee babal'isee jedhu. Qubee babal'isuu isaa duratti asumatti Gi'ez barachaa ture. Barreessuu, dubbisuu kan bare asitti biyyatti. Bu'aa barumsaa ofii waan beekuuf booddee baradhaa, tokkummaan nu barbaachisaa, sammuudhaan qaramuun nu barbaachisa kan jedhe injifannoo akka sabaatti fiduu yeroo yaade malee faayidaa barumsaa jalqabarraa beeka, asumatti barate. Barumsi saba keenya akka barbaachisu, akka fayyadu, barumsi qabsoo uummata Oromoo ceesisuu akka danda'u seenaa Taaddasee irraa barachuun kan barbaachisu jalqaba fedhii barachuuf murteessanii itti seenuu, lammaffaa injifannoo dhugaa ta'e fiduu barbaannaan hawaasni akka barachu gochuun dirqama akka ta'e Taaddaseen nu barsiisee jira. Kanaaf uummanni Oromoo har'a afaansaa, eenyummaasaa, aadaasaa dagaagsee barreeffatee haala amma jiru kan akka dhufuuf Taaddasaa Birruu baradhaa jedhe, Dooktar Hayilee Fidaa kan itti barannu sana nu uume. Dhaloonni ammaa isa baratanii isa barsiisanii gaheen keenya ceesisuudha. Abbootiin keenya faayidaa barumsaa beeku, baratanii nu barsiisanii jiru. Gaheen keenya kan ta'u ceesisuu ta'a jechuudha. Inni sadaffaa bilisummaa, walqixxummaa akkaataa Jeneraal Taaddasa Birruunfaan itti yaadaa turan yaadachuun murteessaadha. Jeneraal Taaddasaa yeroo Italiin biyya keenya weeraru umriin isaa waggaa 14 haa ta'u malee bilisummaaf qabsaa'eera. Bilisummaaf qabsaa'uun aarsaa kaffalchiisuu akka danda'u namni Taaddasee caalaa beeku hin jiru. Biyya kana keessatti yeroo sana adabbiin ture. Adabbii ture hunda ilaaluudhaaf carraa argatee jira. Yeroo Xaaliyaan qabatuun Sumaalee geesseetu mana hidhaa gashe. Biyya alaa hidhamuu beeka. Yeroo Ingiliiz mootee achi Ingiliiz wajjin ba'u jalqabumarraa fedhii barumsaa waan qabuuf Ingiliiz wajjin carraa argate sanaan baratee beekumsa isaa fooyyessee as deebi'ee poolisii Itoophiyaa keessatti yoo hojjetu amma hoogganaatti yoo ga'u booddee qabsoo uummata Oromootiif Haayile Sillaaseen jeneraala jalqabaa Alam Baqqaa hin galle Taaddasee Birruun. Jeneraalli Alam Baqqaa hin galee hidhamu. Alam Baqqaa hin beektu miti? Kan Alam Baqqaa hin galee hidhame Taaddasee. Garuu isaaf haaraan turre, Moqaadishoos waan beekuuf. Sana booda gara Harargeetti ergamee. Mana hidhaa Moqaadishoo, mana hidhaa Harargee, mana hidhaa Alam Bakkaany amma isa ga'u kuufatee jira Taaddaseen. Qabsoof aarsaan kaffalamuu akka qabu qabatamaatti hin beekaa jechuudha. Kana keessatti kan Taaddasa irraa barachuu qabnu, eenyummaa ofiif waa'ee biyyaa akka itti araarsee deemedha. Namoonni baay'ee madda marjannee waa'ee biyyaa gaafa dubbannu sabboonummaa Oromoo dagatanii jiru. Jarri kun seenaan beekanii. Taaddaseen sabboona akkasii hin jiru. Sabboonaa waan ta'eef wuskiin dhiyaatee fi sabni isaa rafannaan dhiiga kana dhuguu jedhee deemee jira. Namoonni hin beekne Taaddaseedhaan sabboonaa miti jechuu danda'u. Sabboonummaan geeraruu, sirbuu duwwaa osoo hin taane ijaaramanii mo'uu barbaada. Namni mo'ame hagam dhugaa yoo qabaate cabaadha, dagatamaadha. Kan mo'e garuu hundurraa bareeda. Sirbi silaa waggaa 3 4 dura akka har'aa kanatti hin bareedu ture. Keessatti boo'icha qaba, gaabbii qaba. Har'a garuu haa geeraru malee mucaan baga kanaan geenyees qaba of keessaa. Akka itti nagaa dhaabnu, akka itti geerarru, akka itti ijaaramnu, akka itti hojjennu, haala amma jiru wajjin hariiroo haaraa uumuu kan barbaachisu. Taaddasaan yeroo biyyi diinaan wareeramu aarsaa kaffaluuf qabsaa'eera. Aarsaa kaffaluuf qabsaa'uu jechuun lubbuu ofii kennanii dhalootaaf bilisummaa dabarsuu jechuudha. Isaaf qophaa'aa ture. Gaafa biyyi bilisoomee mootiin biyyaa sabaa cuucuu wuskii kun dhiiga dhiiga jedhaa jedha. Yaa sabaa baradhaa jedha. Tokkummaan isin barbaachisaa jedha. Garuu Itoophiyaa irratti hin dhaabbanne Taaddasaan. Madiibaan matsaafa isaa irratti waa'ee Itoophiyaa maal yaadatta gaafa jedhamu waa'ee Taaddasaa Birruu dubbata. Taaddasaa Birruu Itoophiyaaf duwwaa osoo hin taane Afrikaa, bilisummaa Afrikaatiif nama gahee olaanaa taphateedha. Oromoo irraa kan eegamu Taaddasa irraa barachuudha. Taaddasee fakkaachuudha. Gaafa biyyi wareeramu aarsaa ta'anii bilisummaa dhaloota dhaalchisuu. Gaafa Afrikaan rakkattu beekanii, qaramanii, leenjisanii bilisummaan akkaataatti dhufu agarsiisuu. Gaafa eenyummaan ofii tuqamu saba ofii ijaaranii barsiisanii amma aarsaa ta'anitti qabsaa'uu. Kana walitti fidnee deemuu baannaan dhaalaan jirru, dhaaluu baannaan mo'uu hin dandeenye.